Addunyaarraa halkan harraa kun qabrittichi nu dhiyeeyseeti addunyaarraa nu fageesse halkan harraa. Namni mana hidhaa keessa jiru guyyaan lakkaawwatu maal jedhaniin kaa wali qaqqabanii irraa muran tokko yoo amata 15 itti murteessan amarkiroo amarkiroolleen hin jirtu achi tarabbii tana keessa hin jirtu muraan muraadha amarkiroo jettanii tunilleen hin jirtu hin baan kanaaf amma laa isinittis daawaan hoddommeessan. Sagaleen tuniis baatii Ramadaanaa duratti iyyiinsa eegalte lakka jechuun didaa jirti. Ati naman beektu jettee sagalummaan tiyyaa hunaan lolaa jirti. Usii dubbadhuun jechuun jiraan malee. Isinuu numan agartaniire. Silaa liqeessuu taate kaanuu liqeessaa jenna. Liqii isin taatu gartanii. Kanaaf du'aayiidha goonaarra. Warra maallaqa gartee galgala ergaa kiyya naa simattanii kabajjanii ergaa nan ergadhe maziida birootti kute sababa rakkina wayiitiif akkasitti isin dhufte ergaanii maallaqa guurtan. Baarakallaa maallaqa wayya guurtan. Allahu akbar. Allahu akbar. Za'aa beela malee watakka walitti dubbachuun hin taane waa guurtan. Sa'a beela yoo haasa'uu taate malee waan biroolee haasa'uun hin taane. Gurguddoo Rabbi isin bira haa kaa'u. Gurguddoo isin bira Rabbi haa kaa'u. Gurguddoo isin bira Rabbi haa kaa'u. Yaada muraada Rabbi isin haa guutu. Dhuguma Rabbiiti masjiida kana keessa nama yogguunii fi jaartii maqaa dhawan aamiin jaa kanatti. Tasaarra dhayxee beek. Jaarsarra yogguunii fi dhaqamees gaqqabdi shamarreen tun. Hii tana taaf numa garte. Hin agarre yogguu duyda kana keessa cina hooq ijaan. Ol siq achis gad deebi. Ammarra dhayi. Niin sobe. Namni kun yogguu jaartii si haa qaceelchu amma ani du'aa'ee keessa jee taa'eeti annii hun fuune jedha. Rabbi jaartii isin haa qajeelchuun jaa beeyte annii hun fuune. Abbaa manaa isin haa qajeelchu annii hun heerumne. Ilmaan isin haa qajeelchu an ilmaan dhiisi ni hun heerumne ni hun fuune maaliin akkana kaa. Deynii isinirraa haa kafalu yogguunii fi gartee jaan. Ta deyniitii miti ta namaatuu narra guute. Maa itti boode? Online irratti aamiin jechaa bulle akkamii? Darasoonni warri qilleensa irratti nu hordofuus ni jira beeytanii wanni niin dhawaa ta'an jidduu warra qilleensarra nu caqasu wanni niin ja'uus akkuma nama nu wajjin jiruuti isaaniis. Sheeyni isaaniitiis nu. Sheeyni isaaniitiis nu. Biyya adda addaa keessaa nu haa caqasanii malee akkuma waan dowrii tana keessa jiraniiti. Akkuma waan dowrii tana nu keessa jiraniiti. Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Isinillee jalaa nan bisin. Eega dhalaan kan qabnee fi lafa teessu ijaatti gamaa jaan. Naa fuudhuu qaban tala tana jee. Dhalaa lafa dachii lafa teessuus akkas. Qilleensa irratti ol baanee ijoollee teenya wal ijaarree jabaadhaa kunoo bakka kanaa baradhaa jechuun dirqama keenya. Achi yogguunii fi laal baradhaayii isini galaa dubbiin kiyya. Yoonii fi nuti akkas hin je'in nama biroo ijoollee tana fudhatee badataa. Kanaaf nuu jabaadhaayii jennaan qilleensa irratti warri barachuu jiran. Isinilleen akkumaan ede jee barnoota irratti haa qindeeyfannu. Barnoonni jabaadha. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. Rabbi isin haa barsiisu. An amma akkumaan ede jee aboo hiijaaha. Akkumaan ede jee hoggaa soomanni bee akkana jettanii fireendiin uummatina. Dhageessanii fuudhuu feetan dubbifadhaa fuudhaa. Barreeffama harmarra barreessan laali boo. Warri qilleensa irratti nu hordoftaniis rakkoo isini jirtu achiin barreeffama jalatti anuu fixee maal himattanii himi. Sila anuu fixee tanuma heeruma barbaadduufi ka fuudha barbaaduufi ka biyya ambaa jirraa rizqii gurguddoon galuu feena ju'uufi ka dhukkubu ka namni isaa jalaa du'e hangana malee kamtu waa jiraame takka nurraa naftu gartee godhaati gartee jirra. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Du'aa Rabbi nu haa qeebalu. Australia irraa du'aa inuu godhii dalagaa dhabnee dalagaa irraa nu baase. Namni dalagaa dhabee jiru biyya alaatii fi biyya keessallee akkanuma jira. Namni gartee dalagaa dhabee jiru Australia, Saudi Arabiyaa, eessa Yamaniin, maaliin maaliin namni dalagaa dhabee warra awwadaay kana bichaa waa maratee warra taa'u jiruumi. Isinilleen dalagaa dhabdaniituma taa'u jirtaniimi. Warri biyya ambaa jirrulleen dalagaa dhabnee tattaa'u jirre ja'anii. Rabbi dalagaatti haa godhu. Rabbi dalagaatti haa godhu. Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Du'aayi Rabbi nu haa qeebalu. Maallaqa galgala kana kanname ka keessaa ka alaa warra ammaas maallaqa kan du'aa'ii ajaa'ibaa itti goonee akkasitti dhaamsa maayyii kaa isinii dhaamee du'aa'ii isinii goonee irraa baana. Mal yeroon gartee nu harkaa gabaabbataa gartee jirti. Saniifuu du'aa'ii edaa aamiin jettanii? Du'aa'ii edaa aamiin jettanii? Bar kheyriin hin quufamtu jechumaafi. Mal. Biyya alaatii maallaqa amma ergee jira. Haa jara san laalatanii namni kaanis ergu jara saniif du'aa'ii godhii jedhanii. Jara. Warra amma fakkeenyaaf maallaqa if qabee jira. Ka doolaara if qabee jira, ka maallaqa if qabee jira. Ammaan isinii naqa jira. Du'aa'ii naa godhaa laa Sheekh Usmaanii achirratti akka manaa goosiftanii jira. Sanii sitti himudha. Sitti himu. Haa ta'a. Namoota biyya alaarraa maziida keenya maziida guddaa aawwadaa'e warra gargaaree jira amma if qabanii du'aayii nuu godhaayii ja'aniin. Mahammad Ahmad Dooraala Kanaadaarraa 500 if qabe. Allahu Akbar. Dooraala 500 yogguu jaame beeki maallaqa wayyaadha. Maallaqa keenya 50,000 ja'an. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Aya katti aan. Mahammad Ahmad san Rabbi haa milkeessu. Amiin jaaf. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Eenyutti aan? Nabiyaa Ameerikaa irraa maallaqa keenya qarshii 10,000 nu arjoomteeti jirti. Gurguddoo Rabbi itti haa kan. Gurguddoo Rabbi itti haa kan. Gurguddoo Rabbi itti haa kan. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Kabiroo. Ammaas kunoo maallaqa na keessa jiru kana. Ani nama ol baase kana. Oo kanaas abdii shaati qarshii 10,000. Abdishaa qarshii 10,000 kan. Hammaree nu qabee nu galche. Haammareef nuuf qabe nuuf if qabe galchee jaan. Gurguddoo Rabbi abdii shaadatti haa kan. Rabbi itti haa kan. Rabbi itti haa kan. Yaadaa muraada Rabbi haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi haa guutu. Maallaqa kana qarshii 25,000 naf fakkaata. Haajii keenya abbaa keenya abbaa Ridwaan Haaji Ali ummaa Ridwaan Ridwaan Sumayyaa haadha Ammaar jechuun walumaa galatti haaskaan Haaji Alii Daawit du'aayii nuu godhii jaaniiti 25,000 moo maalii kunoo gartee nakkannanii nakiishatti homaa nafne ol baaseetiin jira du'aayii aamiin jettaniif. Rabbi isaan haa milkeessu. Rabbi isaan haa milkeessu. Haaji Alii keenya abbaa Ridwaan ijji isaa ija gartee qarayyoo ajaa'ibaa haa taatu. Waarara takkaarra jira. Waarara san Rabbi irraa haa fuudhu. Waarara san Rabbi irraa haa fuudhu. Maatiin isaa maatii diinaa taatu. Maatiin isaa maatii diinaa taatu. Yaadaa muraada Rabbi haa guutu. Haasida Rabbi irraa haa dhooru. Haasida Rabbi irraa haa dhooru. Haasida Rabbi irraa haa dhooru. Diinii diinagdee bira Rabbi haa kaasu. Waan qabeenya isaanii gufuu ta'a karaarraa Rabbi haa kaasu. Waan qabeenya isaanii gufuu ta'a mara warra sadaqatee karaarraa Rabbi haa kaasu. Addunyaa gurguddoo Rabbi isinitti haa kan. Isin warri aamiin jettanillee Rabbi isin haa milkeessu. Aboo Rabbi isin haa milkeessu. Aboo miskiina kanaa taa'ee aamiin jechuu jiraa bara. Silaa isin nu jala teessanii kana aamiin jechuu baattanii haa. Wayi mirkaanni nuu jiraaree haa. Rabbi isin haa milkeessu. Yaa Rabbi awwadaa nuu guddisi. Yaa Rabbi awwadaa nuu guddisi. Naggaadeen teenya ol nu haa deemtu. Shabaabni keenya nu haa guddatu. Warra galgala kana hanga maallaqa 400,000 deemu. Rabbi isaan haa guddisu. Gurguddoo Rabbi isin biraa haa kaa'u. Nama biyya alaa jiruu fi ka biyya keessaa nama gartee waa kannate mara gurguddoo Rabbi itti haa kan. Ka osoo qabuu irra taa'ellee Rabbi nu haa jiisu. Ka silaaniin kannaanumaan hin qabne jedhu kanaas ka takka darasaa tana baadha. Boo Rabbi isinitti haa kan. Boo Rabbi isinitti haa kan. Sheekotiidhaas gizee hunda harka namaa eeggachuu miti kaa booyi. Diinuu Rabbiin ittuma kan deemi. Mee tiyyaafillee hin jiru ulamaa rizqii gurguddoo bira Rabbi haa kaa. Tiyyaafillee hin jiru ulamaa diin raabsitu tana harka namaa kajeeluu irraa Rabbi ulamaa haa tiisu. Aboo silaa bar ulamaa'iin tun makiinaa ajaa'ibaati. Manni siidha, manni isaa makiinaan inni bobbahee galuun waa'uma hundaan naggaadee ajaa'ibaa kara kaaniin qabeenyi isaa wal dalagee yogguunii fi maziida dubbatu. Shee'ibaluu 1,000,000 kan. Mee yoggumaan akkana jiru kanaa akka toltu laala. Shee Usmaan Maziida Awwadaay guddaadhaaf 1,000,000 kan yogguu jaa. Maziida arattanyaatii 1,000,000 kan. Mee yogguunii fi akkana jee. Hangam takka nama tolti yaa akhi. Boolomaa rizqi Rabbi haa kan. Maaliif beekaa isinilleen hogguu ishee inni kan dhee ja'an bar daran kaakkannitan. Amma zamana kana gartee sheekootiin kannuu eegalte gaafa durattii san sheekootiin numa fudhatti. Amma kannuu eegalte qaallicha jaartiin sheeyticha galaanni fuunaani bara. Jaarti galanii ishee jaarsa kan kee sheeka kutee hin jaaniin galaanni. Isinumaan na kanne jetteen jaartiin saaka jaartiin sheeka. Maali jennaan gizee galaanni fuudhe san isin akkam jettaniini. Akkasi ka sheekha harka nukkanni jenneeni. Maa nukkanni jettaniini kannaan beekunni hoodhoo malee. Hoodhoo osoo jettaniini harka isini kanne naa baaftanii. Isinumaan na aa'ee jetteen jaarsa. Isinumaan na aa'ee jetteen. Warra aa'oo tokkoo jira bar warra fudhatu malee kannaan beeyi. Warra aa'oo. Warra aa'oo. Maal haajee sitti himu gaa. Ka jimaan bereedaan achuma jiru. Ka aannan gartee sa'aarraa elman achuma jiru. Ka re'een gabbattuun achuma jirtu. Biyyarraa faxaree bar. Deeymaas, looniis, maaliis bar nun hambifnee nu dhuge. Way hadiraa, way hadiraa. Saafiyaa Musaa Jibril warra biyya alaati. Uumaa tiyyaa fi abbaa keetii rahmata Rabbi haa godhu jiru. Du'aa naa godhu sheekh. Eenyu maqaan? Saafiyaa Musaa Jibril amma asumara seerkeeti akkasii maal kan ergee du'aa godhu. Eenyu jette maqaan? Saafiyaa Muusaa Shabiil. Maallaqa qarshii meeqa maalaynoon? Qarshii 5000 ammuma ergitee maatii sii maatii diin Rabbi haa godhuuf. Maatii sii maatii diin Rabbi haa godhuuf. Yaadaa muraada Rabbii sii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbii sii haa guutu. Balaa Rabbi irraa haa qabu. Haadha abbaa kiyyaa rahmata jetti Rabbi rahmata haa godhuuf. Mee Rabbi rahmata haa godhuuf. Mee Rabbi rahmata haa godhuuf. Du'aa keenya gartee Rabbi rahmata haa godhuuf. Hasiitiin hangafee teenya hunda Rabbi rahmata haa godhuuf. Gubbaa keenyarra keessa keenya Rabbi nu haa tolu. Yaa boo'umu barbaada maziida kana dhuftani. Shabaabni keenya kun jaartiiraa azi yaa Rabbi isinii haa kan. Aminin tun waa ta shabaabaa qofaa maka. Ka irra deebi'iiti malee kun. Dura ka lafa taa'u jiru kun haa fuudhu haa boo isin. Isin ni qabdaniimi. Amma hawwan keenyaas qaqqaceelanii duraan ni fuune jechuu jirtaniimi. Hin fuudhina amma qaceelanii jiru. Tanuma mana jirtutti hin godha. Eekkaan. Ta mana jirtu Rabbi isinitti hin jallisin. Ta mana jirtu Rabbi isinitti hin jallisin. Hawwan warri sagalee tiyya dhageeysan jaarsa keessaniif if tolchaa akka jaarsi harmallaa alatti harkee achi isiidhaan hin banne. Mastanqaqiyaa ነው። Haqiiqa jiruun baana. Akkinji haadhayyuu rabbi fayyaa guutuu haa kennuuf jedhaniiti galgala kanallee hayaatiin qarshii 10,000 nu kanatti ammas qarshii 5,000 ta'an. Qarshii 10,000, qarshii 5000 haadha ayyuu rabbi haa aafiyyu ja'aayii ja'aniiti galgala kana kannanii ammaas dabalanii rabbi haa aafiyyu rabbi nu haa aafiyyu rabbi nu haa aafiyyu yaa rabbi aafiy yaa rabbi aafiy yaa rabbi nu aafiy. Kanaafi waan bultii nama duraa balleeysa hawwan keenya eeggachuudha qaban. Hawwan keenya nu eeggadha. Ilmaan diinirra guddisaa. Ilmaan diinirra guddisaa. Abbaa manaa khaddamadha. Yogguu inni aare wajjiin hin aarina. Yogguu inni yaadda'u biraa hin koflina. Ijji isaa waan hamtuu irra hin bu'in. Harki isaa waan hamtuu irra hin bu'in. Isinis ummanni dhiiraa yaadaaf kaa. Bona dhageeysa? Ha tartiiba hin qabne. Haqa dhalaaf irraa eega. Haqa jaartiif irraa eega. Dirqama namarraa qabdi jaartiin. Haqa namarraa qabdi. Ilmaaniis, jaartiiniis, ummaan teenyaas, aabboon keenyaas, ollaaniis, reeyimniniis, muslimniniis, loowwaniis, re'ee gaalli hundinuu haqa namarraa qaban. Taaftaaf hin je'inaa haqa walii eeggadhaan isiniin ja'a taati moo hin taatu? Eh? Taniin siin ju'u tana gizee dhiiftanawwan. Jaarsarra shiffinniin deemtan gabbee fuudhaa gizee san iyyuu dhiisa. Anumaa jaarsa kiyya kana gabbaase jaati ifuma harkeef cicciniina. Gizee san ni fuutanii mi boo'isinu? Ni fuutan ka. Ee. Hawwan ni dhageeysanii? Boo isin hawwanii mi'uusaa jaama. Hawwan ni dhageeysanii? Akkana. Aboo bara wanittiin dhaammachuu jira. Namni diin nuu ol fuudhu hawwan keenya. Hawwan ni dhageeysanii? Ee jaanii? Shamarran ni dhageeysanii? Shamarran kiyya ni dhageeysanii? Hidhiif hin dibdanii? Rifeensa tirfiin bittanii magaalaa? Waan ija keessaa san akka gartee qalameettiifitti waan kukkuultan gaa. Qeensa magaalaa bittan hin bittan gaa. Nyaara magaalaa bittan hin bittan gaa. Maal jettan? Irgoo hin tumattan gaa. Aboo waa hunda dhiifne ja'alla. Namni takkanatti armaa'ee jettu arkate waa milkaawe. Aboo Rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Bara Hafizul Quraan fa'a arma gubbaa jira. Hafizul Quraan fa'a. Awwa namni Hafizul Quraan san halkan halkan akkana ol kaatee bar dhaabbatti ol kaatanii walii hidhattanii Nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam Rabbi rahmataa haa godhu jee bar eenyu jennaan jaarsa ol ka'ee yoo jaartiin ol ka'uu didde bishaan itti facaasee waliin ejjan addunyaa akhira waa milkaawanii jee bar. Dhalaa ol kaatee yoo jaarsi ka'uu dide bishaan itti facaaftee kaaftee salaachifte waa addunyaa akhiraa milkaawanii jee. Boo namatti hin tolu. Eh? Yogguu ati dura dhaabbattee isiin si booda dhaabbattee halkan keessa akkana ati du'aayii gootee aamiin jette. Eh? Aboo waa gama kiyyaatiin natti hin hafne. Maal jettanii isinoo? Akkasuma haa. Maal jette? Eenyunni? Aanaa Abdii Haajii qarshii 10,000 kan gurguddoo Rabbitti haa kan. Gurguddoo Rabbitti haa kan. Baarii Abrahaim Yuusuf Muummee qarshii 10,000 Allahu Akbar. Muraada Rabbi haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isaanii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isaanii haa guutu. Harkaan gaa afaan kaayyachaa booda sheeyni afaan nu qabee mitii gartee jettani si boosa'aan akkamuma ta'aa jira. Tatiyyaa nagiyuma itti ciraa isin dafaa itti ciraa. Hin dhageessanii gurra? Afaaniin itti ciraatum. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Yaadaa muraada Rabbi isinii haa guutu. Wanni inni isinii dhaamu. Hin dhageessanii mi? Hogguu soomanni bee. Hawwan keenyaa fi shamarran keenyaas salaatul leeylii kana sunnaa hin dhiisinaa. Sunnaa halkanii hin dhiisinaa. Ammaa shabaabni keenya huccuu faashiina jettanii tajilba biraan banaa takka. Aboo guduruu na dhageessa? Huccuu bakka jilbaa tanaan banaa takka faashiina. Se'oo namni faashiina je'ee bakkattii qaama hormaataa kanaas banaa deemeen numa deemtaniini. Bakka handhuura jalaa kana yoo niifi gartee faashiina jedhanii hanga san keessaa fuudhanii banaa yaa'an. Numa yaatan ka. Numa yaatan ka. Eh? Bakkattii jilbaa ka mul'ise duwwachii gadiis numa mul'isaa bar. Taama wanni isiniin jennu kun hin ta'u. Mataa guduruu dhiisaa. Salaatan maasi hogguu salaattan kofoo bakkattii gartee gama duubaa kanaan nama mul'attu. Bakka handhuura jalaatiin nama mul'attu. Kofoo akkasiitiin hin salaatinaa. Ammaas kofoo gabbuuftanii dubartiin qomti isii mul'achuu dhabuu. Miilli isii hirphii gama gubbaatiin mul'achuu dhabuu. Hogguu salaata salaattu. Huccuu waxxaramtuu ta qaama isii himtuun salaatuu dhabuu. Kanaaf warra shari'aa eeggate Rabbi isin haa godhu. Maal jaan jedhe? Tuujii Amiiyyuyyee qarshii 10,000. Tuujii Amiiyyuyyee. Amiin moo Amiir? Amiin. Amiiyyuyyee qarshii 10,000. Gurguddoo Rabbitti haa kan. Gurguddoo Rabbitti haa kan. Gurguddoo Rabbitti haa kan. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Amiin amiin. Amiin amiin. Eegaa bakki amma jirru tun masjiida guddaa Awwadaayimi. Masjiiddan Awwadaay keessa jiru hundi qincaafii masjiida Awwadaay. Qincaafii jechuun tun maal? Eh? Dameedha. Ee masjiidni Awwadaay keessa jiru hundinuu qincaafii masjiida Awwadaay guddaati. Imaamootiin hundinuu masjiida Awwadaay keenya guddaa kana ijarra deebiftee nuu eeguudha gartee qabdi. Warri armaa qeeyroo beeku hundinuu. Maaliifiifi asliin gajjabaachuu qaba. Asliin hundeen gajjabaachuudha gartee qaba. Kanaaf akkuma eeda du'aa'ii goone du'aa'ii silaayis takka addaan dhaabne ganaallee addaa dhaabuun teenyu waan mee huccuu amma jettu kam? Huccuun miskiinaaf dhufte akkasiimi. Huccuun miskiinaa dhufte bebbereedduun hedduudha. Bebbereedduun hedduudha. Bebbereedduu eegguun jiru tanuma fi kaayyatan fuudhanii fidan jechuu beeka. Kanaaf warra miskiina gargaare kana bira Rabbi haa dhaabbatu. Warra miskiina bira dhaabbate Rabbi bira haa dhaabbatu. Aboo bira Rabbi haa dhaabbatu. Warra miskiina bira dhaabbate kana Rabbi isaan bira haa dhaabbatu. Rabbi isaan bira haa dhaabbatu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Balaa dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Balaa dhabama Rabbi nurraa haa godhu. Khayrii hunda walitti Rabbi nu haa qabu. Khayrii hunda walitti Rabbi nu haa qabu. Wanni guddaaniin dhaammadhu. Akkana jettanii Ramadaana booda baditti hin deebi'inaa. Taamoon ta'u. Amma maziida kana keessatti maashootti qabsiiftee sagalee ol ni kaafta. Maashoo. Maashoo beeyte. Goota muuziqaa taphattu isaan kaa. Maashoon beeytanii. Ee. Faatashiyoo. Faatee. Faatee. Ee. Aashee. Fandishee. Fandishee. Hin beeytanii. Hiyyeessa hiyyeessi bu'uun rabbiin guddaan dhagee qajeessanii hin ba'an. Kanaaf sanii mazuumaadhaa haraami. Wanni dibbee qabu hundinuu haraami. Silkii keessaa diilee godha. Diileeti moo piileeti? Ijoollee karaa dirree dhawaa ta dhiichiftu takkaas nashiidaadha jedhanii muziiqaa kolkoloo boonca qasinaan isiniin jee mu'aaz faa ka amaariffaadhaan baasu saniis mu'aaz faadhaa siin jee mu'aazumaame ahbaash ahbaashi bar hin beeytan isini gaafattii galma jalanqootti ahbaashii wajjiin walgahii godhe Teemoo isin hin taane. Aboo kana ni caqaftanii? Hin caqasnu jaha. Mee amma fandisheen jettan kun gizee ramadaanni bee achi gamasii muuziqaa gandaa dhiichise. Oguu ramadaanni geeyoo as dhufeetii gartee manzuumaa nuu baasa gamana. Kuni guututti shari'aan faalla. Wanni ijoolleen dirree dhawaa baaftu saniis faalla. Hin ta'u saniis. Maal qabdi? Dibbee qabdi haa. Nabi Rabbi sallallahu alaihi wasallam akka jee akhiru zamaanitti ummata tokko dhufaa jee. Yastahilluuna alhira wal hariira wal ma'aazifa. Warra hariira uffachuun halaali jedhu tokko dhufaa je. Warra hariirri halaali jedhu. Warra zinaan halaali jedhu tokko dhufaa je ammaas. Warra zinaan halaali jedhu. Zinaa lalaali ni jettanii meeyse. Zinaa lalaali ni jettanii. Hajee yoo dhufe hoo. Eh? Hin taqabbaloomi barnootaan firraa deebisan qaba. Eh? Kanaaf laal wal ma'aazifa jechuun dibbee nagaariita wa minannaasi man yashtarii laa walhadiisi liyudilla nama karaa rabbii irraa meeshaa taphaa dibbee faa nama bituu jira jee rabbiin. Meeqa jedhe aalul kheyriin tokko kuma jaani nama dhala jiru. Nama dhala jiru nagayaan rabbi haa eegu. Amiin jaaf. Nagayaan rabbi haa eegu. Nagayaan rabbi haa eegu. Yaadaa muraada rabbi nu haa guutu. Zinaa akkatti halaalfachuu jiramu mana barnootaa keessaa takka tokkoof sobee akkanumaami takka tokkoof akkana jechuu jiran takka tokkoof taa kun shari'atti maal jettan hin ta'u ammaas lilmee diradhaati waliin fayyadamaa jaan hanga feetan teessan akkasitti kunis haraami haraam callaa. Kanaaf warra haqa maziidaa irraa eege rabbi nu haa godhu. Warra haqa maziidaa irraa eege rabbi nu haa godhu. Harka kana godhaame. Itikaaf warra jiruu jiraami. Amma teessumarra jirraami. Jalqaba haqa rabbii ofii haqa rabbiin namarraa qabu warra eegate rabbi isin haa godhu. Mu'aaziin bar osoo wajji yaa'u jiranii yaa Mu'aaz jeen. Haqa Rabbiin gabroota irraa qabu ni beeytaahii jeen. Haqa Rabbiin gabroota irraa qabu. Haqa Rabbiin gabroota irraa qabu. Haqa gabrootaniis Rabbi irraa qabu. Nu lachuu maal walii taane ree? Rabbiin hoo maal nurraa qaba? Haqa nurraa qaba kaa. Nutoo hayni gabroottan Rabbi irraa qaban qixaaxuu dhabuudha je. Nama Rabbitti waa qindeessaan tahin qixaaxuu dhabu je. Hayni gabroottan Rabbi irraa qabu. Nama toohiidaan du'e qixaaxuu dhabuudha je. Tokko. Haya hayni kun keenya ka Rabbi irraa qabnu. Hayni Rabbiin nurraa qabu hoo jennaan isa waa qindeessuu dhabuudha je. Isa cinaa waa qabuu dhabuudha je. Jaalala isaa Rabbi nu haa kanu. Jaalala isaa Rabbi nu haa kanu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi nu qeebal. Nurraayis qeebal. Yaa Rabbi nu qeebal. Nurraa qeebal. Yoggaa soomanni bee. Waa guddaan isinii dhaama. Na dhageessanii. Mi'a beerri keessan eenyu? Eejaa hin jennee bar. Amiirri keessan eenyuun jedhe. Abbaa kiyyaaf Rabbi rahmata haa godhu jira jeeqachuu. Eenyunni? Anasee Bakrii Qaceelaa. Anasee Bakrii Qaceelaa abbaa kiyyaaf rahmata je'ee 10,000 nu arjoome abbaa isaa Rabbi jannata haa kennuuf. Aziizaa Mahamad Usmaa'il Dooraara 100 gurguddoo Rabbi itti haa kennu. Haadha abbaa kiyyaa fi haadha abbaa kiyyaa fayyaa jetti fayyaa Rabbi itti haa ta'u. Fayyaa Rabbi itti haa ta'u. Obboleeyyan kiyya kadu'an Rabbi rahmata si haa godhu naan jaatte Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi rahmata haa godhuuf. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Balaa Rabbi isin irraa haa qabu. Isin guddina feetan moo sablina shabaab? Guddina feetan moo sablina? Xiqqeenya moo guddina? Aayya eeban lafa walii haa gallu ofiin jee. Amiirri keessan eenyu? Maal jettan? Abduu Gafuureetiitu amiira. Yoom godhattan? Yoom godhattan? Aaya. Jala deemu jirtanii? Eh? Dhagee'u jirtanii? Aboo ni dhageeysanii? Laala waday kana gaafa Abdu Gafuur faan lakki Mizaan faa Amiira Baarii faa Sheibsaa faa Iliyaasee faa gaafa isaan kun shabaabaatiin ijoollee tana itti dhufuu ture. Isinii gala? Muhaadara qabdi ijoolleen tun teessoodha qabdi maas. Hundarratti na hirmaachisan. An amma shabaaba keenya kanarraa akkasiin fedha akkam jettan isin? Eh? Maal jettan? Taatee amiira gartee eega godhattanii jiraattan jala yaatanii mire jala yaatan ka wal jala rabbi isin haa yaasu wal jala rabbi isin haa yaasu wal jala rabbi isin haa yaasu. Du'aa'ii teenya rabbi nu haa qeebalu. Kadhaa teenya rabbi nu haa qeebalu. Silaayis xumura irratti wali qabnee du'aa'ii goona. Taate? Taate moo hin taane? Ka maallaqan kanneen illee wali qabnee du'aa'ii goona. Sheeyni warra maallaqa kanneef malee kaan hin kadhatu kan jennu isiniifis ni kadhanna isaaniifillee ni kadhanna. Maal jettan? Laa warra keessaan nu gargaara. Warra alaan nu gargaara. Warra masjiinni jiru hundi isaa yaachise. Warra amantaan islaamaa isaa yaachifte. Aboo mara keessa rabbi isin haa milkeessu. Rabbi isin haa milkeessu. Yaada muraada rabbi isin haa guutu. Yaada muraada rabbi isin haa guutu. Balaa rabbi isin irraa haa qabu. Balaa rabbi isin irraa haa qabu. Amiin amiin. Yaa rabbi amiin. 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 Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Yaa Rabbi qullaa nun deebisin. Du'aa'ii teenya salaafaa Rabbi nurraa hin godhin. Salaafaa Rabbi nurraa hin godhin. Warri galgala akkasiin maallaqa kannittan maallaqa guddaa gurguddoo Rabbi isin bira haa kaa'u. Gurguddoo Rabbi isin bira haa kaa'u. Gurguddoo Rabbi isin bira haa kaa'u. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa geeban. Amiin amiin. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. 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 Ya Allah. Ya Allah. Ya Rahman. Ya Rahim. Irhamna wal muslimin. Irhamna wal muslimin. Irhamna wal muslimin. Ya Allah. Ya Allah. Ya Allah. Binaa ta'e. Yaa Rabbii keenya nuu ta'e. Yaa Rabbi harka kana qullaa nuun deebisin. Tokko tokko keenyaan milkiidhaan armaa Rabbi isin haa galchu. Aboota dhuunfaatii mi tokko tokko keenyaan armaa milkiin nu haa galchu. Kan fuudhin jaartiin si haa galchu. Gibbiin si haa galchu. Ta abbaa manaa hin qabne abbaa manaatiin Rabbi manatti haa galchu. Walirra reenu hundaa'u takka walitti namatti hin kannu kaa'e. Rizqii adda adda dhuunfaadhatti aboo takka tafki yogguu qabu deema ja'an tanaame kaa'e. Miliyeen takka tafki yogguu qabu deeman akkami qaba? Itti jiifatan kaa'e. Rizqii itti jiifatan tanaame kaa'e. Miliyeen takka 2 3 Akkasin lakkaa'uu barbaannaa akkam jettan? Akkam jettan? Takkasii Rabbi isin bira haa kaa'u kaa. Takkasii Rabbi isin bira haa kaa'u. Takkasii Rabbi isin bira haa kaa'u. Yaadaa muraada Rabbi isin haa guutu. Balaan isin hin arkin. Khayriin isin bira hin dabarin. Khayriin isin bira hin dabarin. Aboo dhuunfa tokko tokko keenyaan Rabbi nu haa milkeessu. Shamarree teenya Rabbi haa milkeessu. Shamarree teenya Rabbi nu haa milkeessu. Warra gorsatti himne qalbii qabate Rabbi si haa godhu. Nama yogguu Ramadaanni beekaan reefu je'etti amiira ofii jala deemu Rabbi isin haa godhu. Warra muhaadaraa godhachaa deemu Rabbi isin haa godhu. Aawwadaayiitu afaan isii addatee Rabbi nun dhageessisin. Aawwadaayii wal dhage'uu dhabee Rabbi nun dhageessisin. Balaa Rabbi nurraa haa qabu. Nama hallayyaa nuu qotu hallayyaa isuma Rabbi itti haa darbu. Nama haada nuu hidhu haada Rabbi isumatti haa deebisu. Karaa jimaa keenyaa ka eegalle kana Rabbi nu haa banu. Yaa Rabbi nuu ban. Yaa Rabbi nuu ban. Yaa Rabbi nuu ban. Yaa Rabbi nuu ban. Sagalee teenya Rabbi nu haa dhaga'u. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa dhaga'u. Du'aa'ii teenya Rabbi nu haa dhaga'u. Amiin amiin. Yaa Rabbi amiin. Warra qilleensa irratti du'aa'ii nuu godhaa jaanii jire hedduu. Mara isaanii haajaa Rabbi haa baasu. Dhimma hedduu qabanii haajaa Rabbi isaan haa baasu. Haajaa Rabbi isaan haa baasu. Biyya teenya biyya alima hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Jabduun tanaa beeku. Biyya teenya ta aalima hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Aalima ka darasaa hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Darasaan ta barakaa hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Ta barakaa hin dhabne Rabbi nu haa godhu. Du'aa teenya Rabbi nu haa geebalu. Du'aa teenya Rabbi nu haa geebalu. Amiin amiin. Amiin amiin. Amiin amiin. Amiin amiin. Ya Rabbi amiin. Ya Rabbi amiin. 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 Harka Rabbi jala qabanne qullaa Rabbi nun deebisin. Yaa boo Ramadaanni dhume nu harkaa'e harka kana qullaa Rabbi nun deebisin. Harka kana qullaa Rabbi nun deebisin. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Mee Rabbi nu haa qeebalu. Mee Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi nuu qeebal. Yaa Rabbi nu qeebal. Nurraa qeebal. Yaa Rabbi nu qeebal. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Du'aa'ii Rabbi nu haa qeebalu. Yaa Rabbi harka kana qullaa nun deebisin. Salaafaa nurraa hin godhin. Salaafaa Rabbi nurraa hin godhin. Harka kana qullaa Rabbi nu gadi hin deebisin. Salaafaa Rabbi nurraa hin godhin. Yaa Rabbi aamiin. Hamaziida kana jiruumi hamaziida kana hin jirre Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Rabbi haa milkeessu. Shamarree teenya ta shari'aa eegatte Rabbi nu haa godhu. Hawwan keenya ka shari'aa eeggate Rabbi haa godhu. Bakka hawwanii tanaa fi bakka dhiiraa kana waa jijjiiranii gartanii ni jijjiiraniimi. Hawwan ka barnoota quban qabanii beekee shabaabni kan ta'in hawwanis Hawwan barnoota baradhaa jaan. Hawwan barnoota Rabbi haa laafisuuf. Shamarran bichaa qara'u jira malee hawwan maaddaa raashii qara'utti hin jiranii jaan. Hawwan if jijjiirtan moo if hin jijjiirtan? Usaaboo sakkamiinta. Hawwan if hin jijjiirtanii? Hawwan if hin jijjiirtanii? Ani jijjiirre ja'ani. Teemuun ta'an. Manguddoo teenya Rabbi isin haa milkeessu. Dhiirti Dhiirti qarootti jirti. Hawwan parsantaa 90 hawwatan. Barana hawwanii qaroo jira. Hawwanii hedduu bare. Dhalaan eessa jira? Numaan beeka kaanis muhaadaraa isin numaan affeerama. Takka takka yooniifi taate malee qaraatiitti jiran. Dhiira kana Rabbi amma jettee du'aa Saudi rakkachaa jirra, Yamani rakkachaa jirra, sheekha du'aa inni godhi. Dhiirtinis dardarri kunis qara'uu qabdan. Boo dardarri na dhageessanii. Aboo dardarri kun na dhageessanii. Yoo nama isin qaraasisu dhabdan bakka sheeka keenyaa Shee Aadam Tuulaa nu dhiifatee deeme sheeyni keenya ilmaan saati nuti isa booda hafne ni jirra yoo nama isin qaraasisu dhabdan kunoo ni jirraatii nuun nama godhaan isiniin jee. Isin anuma gaafadha nama isinii wal ta'u isinii wajjiin koflaa ka gartee waan isin aarsullee isinitti hin dalay akkasiiti isinii goonaan baa haala keessanii walii galu akkasii isinii goon yookiin fiinxarratti isin harkatanii isin afarsan. Ee qoreenis bakkattii qaraatii isiniif mijjeessinaa ja'an. Magriiba yogguu salaattan qaraatii seenaa. Takkaa ishaayii yogguu salaattan qaraatii seenaa. Dardarri dhufeetiin isin laal. Yoo barachuu baattan isliminnaan maal? Iimaanni maal? Iisaanni maal? Arkaanni maal? Ta salaat kitaaba gurguddaa miti imma safiinaa muktasar khuzii waajibaata ammaasis gartee usuula haawiyyaa waasixiyyaa kitaaba aqiidaatii beekun buluuqa riyaada qaraanaan sheekha taatanii uuka. Yokkana qara'uu baattan akkuma gaafattii haawodaay bakka lama wannummaan hin taane hin baafne. Haawodaay bakka lamatti hin baafne wannummaan hin taane. Hangam takka amma ziida kana keessa taa'ee wali dhorkuu ture ijoollee. Warri jiru hin jiru ni du'ani. Hammam takka wali dhorkuu ture. Kanaaf shabaabni qaraa'aan isiniin jee. Qara'uu qabdan qaraatii. Najaa Adam Yuyyee mucaa tokko narraa dhukkubeetti Rabbi haa fiyyoo. Rabbi haa fiyyoo. Rabbi haa fiyyoo. Yaa Rabbi nu haa fiyye. Maal jaa? Suudii, Yaman,